Ah, wayii. Hay, yaa adeeroo maal taate? Maalumaa bakka kophaa teessee boocha maaltu akka si dhibe? Ah, meetti dhiisi yaa ilma kiyya. Teenya tun miicanis waan addaattu, addaattus tanamaan fakkaattu. Ammaas kunoo faannootuun nu fixu jira. Meetti dhiisi tana akka na boochisa. Ati warra eeysaati silaa saba kami? Ani Oromoodha kaa Salaalee Shawaati. Sa nuti Oromoon Salaalee ni qabna dhiiroo ni qabna ni qabna sa ni qabna ni qabna. Ee ni qabne ee ni qabna. Sa nu dagattani Oromoon takkalleen ka faannoon nu qaltu nu ciibsitee ableen. Dhiiraa dhalaa ijoollee tokko kaddan fille. Lakki, waa isan hin daganne isaniif ta'u jirra sagalee, isii taan ammoo Adda Bilisummaa Oromoo irratti isan laalle, dhufanii isan irraan haleelle. Nuti humaan garre waa takka gargaarsa. Namuutuu ni use qabatee afaansaa yaaba nu dirmadhaa nuu tahaa wallaansa. Laal, waa takka hin yaadinaa, tuniis ni dabarti, faannoon duraanuu hattuu ni beeyna hujii siiti. Amma asiin ichi deemee jara tokko dhaqa. Yooniin isaan dhabe anaa dhufee dhahaa usaatii tattaa. Yaa ilma kiyya, ati ifiifuu ijoolleefitti hin dhufin achi, ati usii taa'i, gurguddaatu jira, sagalee gumaachi. Sabni koo booyaa an jiraachuu hin danda'u. Xiqqaadhullee aniis obboleettii eebooti jette jaan milmeen ajjeesuullee baadhu numaan diraa bar. Wallaalla kaa. Boo aboo ati ka mataan faaggaa kun eenyu ati warra eeysaati? Ani adda bilisa baasaa ummata Oromooti. Waggaa meeqa kunoo eegaan bee alatti Oromoo bilisoomsuuf takkaan galle manatti. Ayi. Gabrummaan tana caaltu isiin takkamiiti. Faannoon saba keenya qaqqaluudha jirti. Duuba maaliif dhayxanii hin dirmanne itti? Laal na dhaga'i dhaamsaan sii dhaama. Isin tana hin yaadina jale jalee tana wahitti hin laalina amma guddaa dhoynee finfinnee qabannee gumaa booda baafna. Hidhi dhadda. Manyanyaa wal geessi. Ka Oromoon ableen qalamaa jirtu bilisimmaa Oromootiif baane jechaa Finfinnee yaaduun ni geeyse. Maaliin jee? Tanalleen shakkina nu isiniif baane amma mootummaa kana cabsina wal harkaan Finfinne. Bey magan bey magan nu waa isan hin abdannu duruu isan laalle bu'aa takka hin qabdan hundinuu kolkole biddeena nama quubsu qibaaba irra beekan eelee. Ee. Yaa Oromoo, Oromoo if eegaa if bari mee sirritti. Garaa if hin garsiisin hunda kee seeteeti. Nama keenya garii haadhaat teenya malee abbaan waan biraati. Tanaaf diinaaf nu kannee garaa jabaate nutti haa ifaynu. Aboo, aboo kami ati? Kazaa tanaan bakka tana nan naanna'u. Kami ati? Hee, maal jette? Ana mokonnonii bar. Ana mokonnonii. Boo mokonnon kami ati? Eeysaa deemta mokonnon ganda kana hin jiru. Eeysa warra eeysaati? Maal barbaadaa asiin ichi deemta? Dammaqaadhaan barbaaduu deema. Dammaqaatu ganda kana gale. Ayi. Atis mokonnoni innis dammaqaadha warra eeysaati isan sila? Nuti warra Gondari. Yoom as dhuftan duubo? Dhiheenyuma kana asi galle. Maal barbaada as dhuftan? Hojiidha qabdan moo? Ee, hojiidha qabna. Maali hojiin teeysanoo? Nuti hojiin teenya waraana adda bilisummaa Amaaraati. Boo sii fi dammaqaanis akkasuma? Ee naa inniniis akkasuma. Boo faannoo baanan saniitu isini? Ee nuhi. Eh, Rabbi isii haa fannisu. Edoon tana ta ibiddi garan na yaa'aa jiru. Mee boo Dammaqaan hoo eeysa jira? Inni rafuudha jira. Yoom dammeeyxanii beeytan silaayis? Maqaa keeysaniitu Mokonnoniif Dammaqaadha malee isanii mitii warri dhiyoo tana Oromoo teenya ta Salaalee qale. Ee abo, ee nuutu ajjeesee guyyas biraa gale Oromoon nu dhageeysee goda seennu wallaalle. Hattu, yaa bada kaansarii Oromoodha. Anuu waa sin dhiisu waan fixxaniif himaa ummata nagaya gaaraa gabbaatanii qabeenya saamtanii haqaqqaltan guyyaa. Yaabo nan rakkin kaa, sun waa anaa mitii guuzaan ooleef malee itti kannee ablee. Akkami guuzoo oolteef wanta funga ka qabee fi ka qalees tokko ka gargaarelleen yaadaanillee osoo taate tokko ni kafalalnaami ni kafalna wal hubanna. Osuma yaanuuti bar dubbiin nu galte. Bara kana Oromoon akka faffacaate namuutu hubatee rasaasaa fi ableen achi booda kaate. Duuba isan maa yaane isin Gondaritti baguma naa dhuftan as ollaa kiyyatti deem dafiima mana Dammaqaan agarsiisi guuzaan kadha isanitti akka isan guuzoo walitti kadhattanitti. Yaabo taa'e kaa akkana nun gorini. Oromoon walii galte kafalachuuf yaatii jechuu dhageenyeeti. Mudhii hidhatanii nu fixuuf yaa'anii oduun nu geeyseeti. Naannoo teenya san taa'uu lubbuu sodaanneeti naafi Dammaqaanis baras qubanneeti. Ollaan keetuu nu qubsiise ati maa issii goota nutti? Way. Laalboo ollaan sabaan quuqamne sun ollaadhaa miti. Waliin isan gubnaa waliin isan gubnaa inni nuu keenyaa miti haati isaa fiduun dhabdu akka biyya teessan dhayxetti inumaa kaa isa kaas fidee isan qubsiisa kana. Ee. Waynee waynee. Wayneen tee funyaanin si haatee hudduun si haa udaantu. Kafalannaa mee kafalannaa. Guyyaa malee waan duutu. Akkuma warqiinuu ibiddaan qoratamu. Gidiraa dabran malee namummaan horatamu. Hireen keenya ka jiru tokkicha Rabbii bira. Kanaafuu yaadaa malee hin yaadda'inaa fira. Alagaan alaguma numaatu waliif dhiiga. Mana jaalalaa jaara gombisaa jibbaa diiga. Walaa dhageenyuu jamaa ilaamee akki goonu. Gandaaf kutaa lakkooyne adda adda waliin foonu. Adeemnaan kopha kophaa akka sangaa sadeenii. Harcaatuun ilmaan bofaa nu nyaattii bargadheeni. Ragannuus walumaani, cabnuus waliin okkolla. Nyaatamnuus wajjumaani, ceenus waliin offolla. Riqichi ummata keenyaa boruus ta'ee kaleessa, iccitiin biraan jiru tokkummaadha maleessa. Mee na dhageeffadhu. Gaafa hisdiin nu seente jidduu obbolaa lamaanii tuuta kanniisaa moo'ee deeyma fixa amaanii. Olii fi gad hurgufee gaagura guutuu raasa. Isii diddee hidditees waabee godheeti baasa. Jiisaas mammalaasee dhiigasii dhuguuf cuunfaa. Gaagura sanis oonsee godhata mana dhuunfaa. Osooniif tokkoomanii waardiyaa namaa hidde gatantarsuun deebisa ni ajjeesa yoo didde. Qoraan walitti dhufe ibidda nuu qabsiisa. Gamtaa dhabuun salphina qe'ee nama dhabsiisa. Kanaafuu haa tokkoomnu tiifachuuf mana keenya. Gaafa san sodaatamnee galma yaannellee geenya. Inni bahaa fi dhihaa warri kaabaa fi kibbaa. Islaamni bar tokkuma hundeen buqqisaa jibba.